taati fuudha. Gaafa immoo beeytoonni keenya irratti walii galee tokkos tahanii haala bakkaas qopheessanii bakki dhaqee namni itti walii qabamee leenji'ee borri biyyaatis bakka irraa diina taa'ee dhawu tokko yoo kamijjaa'u taate Asmaraan dhaqwan Eertiraan dhaynu bakka biraa fedhu Sudaaniin haa tolchan fedhan karaa Somaaleetiin haa tolchan bakka fedhan haa fedhu Yemeniin haa tolchani bakki takka gaafa qophooyti namni dura dhaqu ana kana as viidiyoon kun seef teeta qabadhaa ta'a namni dura dhaqu ana maaliif biyyatti namni dhumaa jira wanni as teenyee hiriiruma bahaa ooluufi Facebook umarra iyyuufi kana sani jechuun faayidaa takkan qabdu isaan du'u jiran nutis du'u qabnaa jechuu gaafa biitti bilisoomse dhiiga ilma namaatiin wanni dhaynee achi mana jajjaarrannee makiinaa qabannee bashannannuuf hin jiru wajji dhaynee du'uudha qabna amma sani amma excusing jiru maali asii kaanee Finfinnee yoo dhayne hiriira ta'u iddoo ta'u Arsii keessattis maal Harargee keessa Wallagga keessa Jimma keessa hiriira ta'u tokko irra dhayneetuma dabalamneetuma osoo hiriira baanu achitti dhumuudha jechuu garuu ajjeesnee du'uudhaaf qophaa'u jira ala ajjeesee du'uudhaaf qophaa'eetiin jira bakkuma irraa itti teenyeetuma gabbaanu san nuuf qopheessaatiin na laala warra biyya ala jiruuf fakkeenyan ta'a ready to go sani amma immoo haga as jirru namuu akka biyya isaatti wal taatanii akka biyya keessanii wal taatanii nama naannoo keessanii madaawaa jiru nama dhukkubsachaa jiru nama maallaqa hin qabne nama dawaa hin qabne bilbila maaliftu mana nama hundaa seentee jirti ganda hunda seentee jirti biyya hunda seentee jirti akka biyyaatti jechuudha amma karaa gabaabaan maali asitti akka namni wal beekutti nama gargaaruu danda'uudha qabnaa jechuudha hundinuu warri gurguddaa warri waa beeku maal haga hojii isaanii hojjetanitti namni garuu isaanuma kanaan akkana ta'a tokko taane maarreen taanee miti hojii qaba namuu hojii mataa keessanii hojjechuu dandeessan joolleen Shaashamannee nama Shaashamanneetti dhumu gargaaruuf biyya kanatti wal jaara maaliif akka wal beekani maallaqni akka namni amanuun waan deemuuf jecha beekadaa kun nama sanni beekta joollee biyya teetiiti wali qabdanii hospitaala kana jiran nama achi qopheessaati erga joolleen Jimmaatis akkasumatti wal jaaraati maallaqa wali qabaa karaa amantaniin erga haakima hospitaala Jimmaa keessa nama jiru ka dhukkubsate wal dhaalamuu danda'uudha qaba akka ummataatti hojii keenya bahuudha qabna nulleen isinii galee yaadanan qabuudha kanaafuu warri biyya keessa jirtan warri mootummaaf hojjettan fala tokko faladhaati umrii teessan guutuu achin teessan xiqqoo isinii hafe gargaaraa ijoollee waraanni Tigreef hojjetaa jiru ijoolleen Oromoota hidhatte yoo waan biraa dhab namni itti bilbilaa jirtan natti hin bilbilina asirratti Facebookiinis ta'e WhatsAppiin maal telefoona keeyyattiin fayyadamaa jira waan ta'eef natti hin bilbilina agartanii warri achi keessa hidhannoo qabdan kaarra sodaattaniituma ummata kana jala deemtanii nama dhawaa jirtan sababin keessan tokko nuuf gala bakka dheeyxan hin qabdan bakka irraa garagaltanii isaan kana dhoytan hin qabdan haa jennu iccitiilee bakka meeshaan jirtu bakka namni cabsee irraa zarafuu danda'u himaa ijoolletti biyya hunda keessa godina hunda keessa ni jirti meeshaan magaazanni meeshaan namoonni beeytan waliif hima hogguu wanni takka taate sa'a hanga isinirraa hafuura baafatanii nama biyyaa baastan karaa cuftanii haga isaan dhufanii mana san cabsaa fuudhaa walirra hiraa qawwee hidhadha akkas ta'uu qaba keessattuu yeroo takka maali yaadanii beeytanii amma guyyaa dheengaddaa irreecharratti nama miliyoona 2 ol waraanni san akkasin marsee jira fuula duraan namni keenya ni dhiibaa jechuun manni isaan kana dhiiban tooftaa takka fayyadama akka kiyyaatti dhiibaa irra garagalaa if iddu qaba if iddutti ilaal kun amma liidera silaa qabaanne bakkuma sanittuu jechuu bakka amma hogguu wanni akkasii taatu asiin karaa kanaan hogguu dhufan amma isaan eessa dhaabbatanii common sense ni beeyt dura dhaabbatan ummanni waalii dhukunis osoo beekamnetti kaan asiin dhaabbatee kaan achiin dhaabbatee asiin siqa achiin siqa akkana godhaa namni joo ifuma isaa bar jaarrachuun uma danda'amaa bar hogguu isaan akkasii isin dhiiban san namni dillisan haala kanaan garagalee ummata sana if dura irra deddeemtanii miilaan ni du'an maaliif seetan
duun keenya noolle gaanuma duutanii barduu jirtanii gizee akkasi qawwee takka dhawan gizee qawwee dhawan akkasitti fiigurra isaanumatti ichi fiiguu irra deemanii isaanis ajjeesuu qabnaa jechuudha. maa gamas seetan duuba yoo laadha'u jiran karaa kanaa dhaamti waraana lafa jiru san irratti fiiganiituma irra deddeemanii mee nam takka dirree san irra duu dhabuun nama sheeneessa ummata gaaziidhaa san dhugaan isiniin jaa. Riskii akkasii fudhatanii ajjeesanii du'uunis ni jirti jechuudha. Hogguu san qawwee isaanirraa buute fudhatanii fiiguu ni danda'u. Bakka eega wanni kanaa eegalamtee akkas godhuudha qabnaa jechuudha. Kanaafuu dhaamsiniin ani qabu kana gaafiilee asirraa nama gaafatan dubbisuun nama ulfaataa nis haga ammaa gaafiinis takka hin jirtu galatooma yaada ibsachuutti jirra. Fi guyyaa lama guutuu jechuudha guyyaa erga wanni balaan tun geesse hin dubbannes waan hin dubbadhus ni wallaale imimaan malee wahumaan jo'uu wallaale hogguu waa sheer godhullee usee sheer godhuu malee koomentii irratti barreessu afaanii fi miilaa fi harkatu na hidhame dhugaan isinii hima. Boo'icha fixadheetiin arraan tanaas bahee jechuudha. Kanaafuu nuti booyuun nuuf ga'a. Haga yoomii boonya ilaa yoomii boonya miidhaa hireen Oromootu nama gaddisiifte dhugaa rabbi. Dhiiguma keenyaanii namni biraatillee seenaa galmeeffachaa jira dhiigalmaan Oromootiin jechuudha. Haduu jiru ijoollee Oromooti. Nageetti.